Osoo buutee hin dandeettu. Allah. Luka Ee takkaan kaa dhaabaa. Eenyu luka Hayya. takkaan dhaabe? Ana moo? Ee ee. Atiin Qaqqallina kun kiyya kana laaltee na tuffatta. atiin moo atiin kun moo? Ee wallahi wallahi. Ana moo nama biroo? Sa'aatii afuriin siif kenna. Sa'a afur kamaalii? Bakka fiixadhe gaan dubbii qolaa wajjin namatti kennan jedhan Oromoon qolaa wajjin namatti haasofti. Gizee akkana si laalu jechuudha laal. Mana haa mana kiyya Kitaaba seentee lammaffaa. akka warra Liibiyaa deeme sanitti hawaalaa si gaafadha. Kitaaba lammaffaa bar kun bar kun bar faayidaan qabu haadha faatee ati guddinuma sana laal qaama kan kee kana laaltee akkanan jeen ati namni qaama qabu ayyaan qabu ni kokkofaati. Dhiifama godhi sorry. Qixaaxa isaa Ani dabba. wannummaan ani wannummaan an kukkufuuf hin jiru isin jedhe bar hawaalaa si gaafadhaa isin jedhe bar hawaalaa hawaalaa akka warra Liibiyaa Oromoon asirra tettee boottee boochiftee doolchiftee Bara jedhe. hawaalaa miti wal dorgommii wal fiina yoo jenne bar laal xiqqashuma si gadi Ol fuudhuu dide sagalee koo soda si tasaasaa. Dafii maaloo na dhaqqabii lubbuu si qalbii na jiisaa. Amma kijibaa kaa sirbite jedha. Asaasiin asaasaa asaasuma wayyaa yaa mammee koo ani hin beeku qallaa koo si argitu waan qalbiin akka jabbiitti na burraattu. Widdee Yaa widdee dhuftee yen qayyara maal qayyara? hin taane. Hayo widdee naan jedhi hin jenne. Nafii qayyara amma iyya jedhe hiikkaan isaa waan biraati jedhani. Laa wallaan kijiban. Wallaan hiikkaa isaa irraan beeku dhiifama. Qayyari. No widdee jechuun ka waan guddi bareedaa bar. Miseejjii natti barreessan. Hin ta'u barri qayyari. Wallaan Qayyari. kijiban yene widdee jechuun na wallaan soban. Qayyariin siin jedha akkanaan qayyari haa tole naan jedhi gaa. Tole ishii maali qayyara? Muhammad Bayaan. Laa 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 soddaa maqaan dhayuwaan. Soddaa kam? Ukkoo amma gisee Muhammad jedhee achirraa waamu soddaa soddaa maqaan dhayama naannoo keenyatti. Muhammad Bayaanii dhaar. Ee kaa sanuu maqaan dhayamu kaa amma yoo isin Muhammad jedhee jedhee achirraa aansee ammoo maqaan dhayamu soddaa. Ammallee maqaan dhayan jaarsa maqaan dhayan akka naannoo keenyaatitti maqaan hin waaman. Boo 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 darasicha kana eenyuun na jalaa bulee godha darasicha aduruu kana. Amma osoo deemtu osoo deemtu geema kiyya sanitti hinaafuu eegalte geema kiyya sidhiisi faaxee caffartu tanaan nama hosisa bayi as jala bayi wayi boo gubanne akkam taanasaa boo darasuma sabanaa kana wayi. Maammee hojiin jetteeti. Qaalii koo jechuudha waa'ee widdeetii. Akkana Ee akkasi widdee jechuun qaalii koo jechuudha bar. Ababaa torba guys, namni garagaraa namni garagaraa abaaboo torba. Baay'ee sanuma jedhi yaa. Hoo Ee ammaa qaalii miti koo gaa. jechuudha bar widdee jechuun. Widdii Ammaa miti. ilaali widdii jechuun argitan widdii gisee jedhamu qaalii jechuudha widdii widdee. Memberii ta'ii abbaa onnoo memberii ta'a tap tap godhaa. Abbaa eenyu? Taraa kana nammoo annee miti ati. Isin moo bara argitani kun wiinii ja'a. Bootuun tabultii namaa diiguu deem. Jaartii tiyya ta onnee tee kanatti laal fah gootee jaalalaan miiccitee bareechitee diimessitee miidhagsitee kanatti jalaysitee tana suuraa achi duba kaayyadhetta. Maal ta'uuf hin kaa? Wayyi. Ndee? Of duba kaadhu siin hin jenne bar. Dhiira Sapiraayizii jaartii teetii kennitaa siin jedhe. Suuraa teetiin sabskiraa jaartii yaa kenna. Ee sapiraayizii kennitaafi maal jettee haadha siinqee tan Oromoodhaa tan kutaa 11. Maallaqa fidi. Maallaqa fidi. Maallaqa fulus fulus. Maallaqa Maallaqa erginu maalii? irratti. Hee? Maallaqa maalii hoo? Haa maallaqa na ergaafi ani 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 qixaaxa maallaqa na ergaafi. Suuraa kiyya hojjechiiftee gizee isin daa'ima qabattee ola seentu sapiraayiz jettee kennitaaf jaartii tanteeti. Laal amma gartaa laal amma gartaa asirratti jaartiin tiyya kabaja qabdi. Jaarti jaartii tiyyaa tana dhaabi ishii. Waa'ee jaartii tiyyaa hin haasayin. Warqiidha Ani jaartii tiyya daayimandiidha. siin hin jenne yaraa Dhaggeeffadhu daaraa laa. ta'u dazzaba. Dhaggeeffadhu laala walla billaan ta'u. Ani Waa'ee jaartii jaartii ani tiyyaa jaartii tiyya naan jedhi siin hin jenne bara anuu jaartii tantee ta'uun barbaadu an azaaba seenaa odoo argu. Bara akkas hin jenne ni dhaggeeffadhu. Jaartii tiyya maqaan dhayinii siin jee ana maqaa dhayina Maqaan yaammadhu isii yoo eenyu feete maqaan jaarsa naa isii ta'e naan eenyu jedhe. maqaan maqaan isii eenyu maqaa isii hin beeku ani. Wooma jaartii jaamu tanaa laal wooma jaartii jaamu tanaa dhiisi feetu jaarsa naa ta'e naan jedhe. Laa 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 ansi hin jaarsa ta'uun barbaadu odoo jiru azaaba seenuun barbaadu ani. Mee sabskiraay maaliin godha waan goggotuun goggodha. Maali? Qoy ati naaf hin galle rangaa miti maal godhi jette. Jaartii tante Osoo fuutee sabiskiraayibii godhii siin jedhe dhagaartaa? Osoo fuutee hin dandeettu. Allah luka Ee takkaan kaadhu. dhaabaa. Eenyu luka Hayya takkaan dhaabe? Ana moo? Osoo fuutee hin dandeettu. Allah luka Ee takkaan kaadhu. dhaabaa. Eenyu luka Hayya takkaan dhaabe? Ana moo? Ee ee Atiin Qaqqallina kun kiyya kana laaltee na tuffatta. atiin atiin kun moo? Ee wallahi wallahi. Ana moo nama biroo? Sa'aatii afuriin siif kenna. Sa'a afur makamaalii? Bakka fiixadhe gaan dubbii qolaa wajjin namatti kennan jedhan Oromoon qolaa wajjin namatti haasofti. Gizee akkana si laalu jechuudha laal. Mana mana kiyya Kitaaba seentee lammaffaa. akka warra Liibiyaa deeme sanitti hawaalaa si gaafadha. Kitaaba lammaffaa bar kun bar kun bar faayidaan qabu haadha haadha faatee ati guddinuma tana laal qaama kan kee kana laaltee akkanan jeen ati namni qaama qabu ayyaan qabu ni kokkofaati. Dhiifama godhi sorry. Qixaaxa isaa Ani dabba. wannummaan ani wannummaan an kukkufuuf hin jiru isin jedhe bar hawaalaa si gaafadhaa isin jedhe bar hawaalaa hawaalaa akka warra Liibiyaa Oromoon asirra tettee boottee boochiftee Bara doochiftee jedhe. hawaalaa miti wal dorgommii wal fiine yoo jenne bar laal xiqqashuma si gidi Jaalatamtuu akkatti na duuba dhaabattee na utubdee minaamin jedhee si galateeffadha bara achi madaraka gubbaa bahee bada faara. Maa faaraa taata ati uummata adda duratti maayikii kana qabadhee haadha naa taatee hiriyyaa naa taatee biyya baqaa keessatti akkan halkanii guyyaa waan kana barreessee Oromoon gahu na gurraa sitti godhee maali hin barbaaddu akka. Wajjin na hin ari'an illee sooftii qabadhee dhufuun qaba. Akka jaartiin dhufee masa wajjin Dubaay hin dhayxe ati Dubaay na wajjin dhayxe hindi hin Ati dabbara. fakkeenya namaa ta'uu qabda ka dhiirri Oromoo guutumaa intuma jaartii ofii bakka manuma keessee keessee biraa deemti maal isaa rakkoon kan Oromoo malee immoo hin jiru beeki. Dubaay ko'oma dhaqama. Wallaahi kan Oromoo malee hin jiru. No Dubaay. Ah, ah, Hunda miti garuu bar. Muleeniif maskiin waliin deemani wallaahi. Wallaahi waliin deemani argite. Jarri daa'ima waan hin qabne. Waan hiriyaan sillee jaarsuma wajjin deemti. Ishii. Amma kan biraa kan biraa garuu isiin feemasa malee wayi weellisa weelluu fi minaaminii kana qabattee hin deemtu hojii Jarri malee. eebbisiisuu hin deemne kaa bashannanuu deeman. Ani amma Maali rakkoon? eebbisiisuu deema. Maali rakkoon weellistoonni warri wanti ni dhan jaartii ofii duubuma kaanii kaanii deeman. Amma tana eeyyamaan jirtu re. Naqxu wanti nu gattee deemuun hin ta'u. Uummanni kun sitti araati seenaa miskiina jedha akka sikkiinatti sin jijjiira. Ani waan na galchi ani uummata wayii maqaan ittiin moggaafadhee dhufee fedha isaanii jedhani. Hin ta'u re. Namni miidiyaa waan barbaade nama waama bari wadha miskiin namaan jedhe warri siskiin namaan jechuutti aade. Kanarra ani si eeyyamee tiriin miskiina ta'uu irratti asii si dhoggee tiriin sikiin ta'uu Na jedha. na na warri jaarsa ofii gara biyyaatti galcheef gara biyya biraatti ergate iyyuu taa'ee bu'aaraan bu'aan qaqqabu'an jiraachuun barbaada. Hin beektaa silaa ba'u. Silaa akkamin taasa? Dhugaa Ashmurii kana minaamin dubbii xallatu hin beektu ma? Waan tana dura dubartii tuqxee beektaa? Biyya kana keessatti moo? Biyya kanas haa ta'u biyya biraallee biyyatti illee haa ta'u. Doktor yeroo xiqqi hin beeku gaa yeroo xiqqaadha yeroo xiqqaa ta'uun oolu gaa hin beeku yeroo xiqqaadha. Akkam goote? Biyya kana keessatti immoo wama takka bira hin geenye biyya kana osoo hin Biyya barbaade garuu akkuma nan dhalattee siin jedhe erga dhalattee guddattee irraa kaase. Namni guguddaan kun akkam wal godha dhiiraaf dubartiin guguddaan kun wal jaalanii akkam wal godha. Guddoo CST dha. Eri amata meeqa duraadha doktor san dagadhee jira akkuman goggodhe iyyuu wallahi. Amma kunoo doktor ishiin guddoo taatee jirti bar ilmaan iyyuu qabdi ilmaan ishiidhaa guguddoodha. Takkaafsa wal tuuxanii immoo. Ee guddoodha ishiin wallahi anuu xiqqoo xiqqoodha ishii yeruma san iyyuu guddaadha guddoo ishiin akka kamiin taati. Ara Maal guddoodha ishiin jettee yeroo sana. maa eessatti eessatti ala moo manatti? Manuma isaanitti gaa doktor harree wandii harree warra baadiyyaadhaa biyyatti harree naa fuudhi jetteeti. Harree yeroo maal kaa bu'an hin fe bargaa ijoollee xixiqqoo deeme harree nama ammaratanii hojii akkana akkanaa godhi jedhaniiti. Harree fidi kosi hin jette waatti fe'uuf. Ee Eshi. waa sii kennaa harree fidii jette isheen waan egaa bustukii fa'aa karameellaa fa'aa ammallee haancaa fa'aa waan akkas akkasiidhaa siif malee waan biraa hin eegnen ture. Eshi. Eshi. Amma ree deetee ishiin kana sapiraayisii na goote malee ani bustukiin eegaa ture kana kana ishiin kana naa kennite malee bustukii fi karameellaa irraan argan. Warri hin jiru mana gisee sii kennitu. Gabayaa deemaniiti warri isaaniidha gabayaa deeman. Ati akkamitti Xiqqoodha beektere? bara. Akkam gootere? Ittuma isheen.